kun abbootiin iyyina dura keetti haadhat ilmoo wajjin bade ilmootu garaadhaatti du'e haadhatu wajjin du'e. Nagaan isiniif haa ta'u jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenyaa baga nagaan gara chaanaalii keenyaa dhuftan jechaa namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun miseensa chaanaalii keenyaa ta'aa jenna. Egaa guyyaa kana immoo taateewwan torban kana bakka garaagaraatti ta'aa jiruun wal qabatee waldooleen garaagaraa boo'anii waaqayyoon kadhachaa jiru. Akkasumallee gadda laphee isaanii cabse karaa garaagaraan ibsachaa jiru. Ola deemaan bahee karaa irratti hafuu dhibni qulqulloota garmalee lola'u bara lakkoofsise akka dhabuun keenya lafa abdiin qabnu si hifriin keenya. Barbaacha kee dhabeen miidhama kee phaada fakkaattii koo jedheen argaa kee barbaada. Maaltu ta'e jettee nu dhiistee hiriyyaa maaf garaa jabaattee maaliif baatee biyyaa beektuu koo salphatee maaf laafee si dhabuun akkati milkoofne maaf si qabdee labuun mee garaa jabaattee nyaattaa dachee kichuu atis sirna dhiistee diinaaf taatee michuu irraa gara gadii maaliif nu boosistaa sirna koo dabsitee haadha maaf doorsistaa lammii baratetu mirga isaa gaafata gaaddisa gaarii ta'ee saba isaaf dhaabbata jennaanoo hidhattee magaalleen biyya koo sabummaan sarbamuun utuu hin ta'in rakkoo yooma nutti ulfaatee dadhabnus sirriidha. Egaa tole jennee waaqayyo gaariidha. Akkam taane akkas taane Oromoo akkam taane akkas taane gajamoo cabe taane hidda muruu dadhabne xaddee dulloomte taane tabba ba'uu dadhabne bona nuuf darba jennaan ongeen lafaan nu dha'e ganna nuuf darba jennaan dhoqqeen mataa nu ga'e tokkummaa laamshessinee waliif yaaduu awwaallee amma geenyu irraanfannee akka taanus bal'aadhe gidiraa daangaa darbe tuffiif roorroo alagaa dhumaatii qote bulaa du'a uummata nagaa nagalchaa jettee kaatee yoon dubbanne qafiraa abiddi boba'u kun boor mana kees gubuuf jira kan haadhoo keef hin taane irraan eeggatiin waan tolaa diinni ganda keef miti eenyummaa keef si lolaa. Taateen yeroo ammaa kana Wallaggaa fi naannolee tokko tokko keessatti ta'aa jiru kan baay'ee laphee namaa cabsuu fi dhaga'uuf gurra namaatti hin tolledha. Obbolaa lamaantu mana jireenyaa isaanii keessatti balleessaa tokko malee ajjeefamaa jira. Kaan manaa baafamee ajjeefama. Haati daa'ima ishee irratti ajjeefamti. Barataan baratee bor biyya bulchuuf jiru barachuuf manaa bahee irbaata rasaasaa ta'aa jira. Ilmootu abbaa awwaallachuu dadhabe abbaatu ilmoo awwaallachuu dadhabe dukkanni nutti baay'ate dukkana keessatti ijoollee godhannee dukkana keessatti ijoollee guddisnee dhiisnee deemaa jirra. Haadhatu mucaa araasii dhiisee du'aa jira. Gola deemaa keenyatu karaatti hafaa jira. Barataa bor biyyaa abdii guddaan eegamutu balleessaa tokko malee ajjeefamaa jira. Dacheen keenya dachee dhiigaa taate obboleessatu obboleessa ajjeesaa jira. Abaarsatu lafa keenyatti dhufe jechuun imimmaan isaanii buusanii abbootiin amantii fi waldoonni kiristaanaa baay'een gara waaqaatti boo'aa jiru. Iyyina gara keetti dukkanni kun nurraa ka'u dukkanni kun nurraa ka'u biyyatti ladannee wallaallee dukkanni nurraa ka'u
Itoophiyaaf ifa qabsiifneerra. Oromiyaatti ifa qabsiifneerra. Ibsine kunoo tulluu ishiitti ol baane. Ibsine kunoo baadiyyaa ishii buune. Ibsine kunoo karaa gurguddaa irratti. Ibsine jaarsaaf jaartii irratti. Ibsine mootota irratti. Ibsine dhaloota irratti. Ila danda sadidi didi kantolo borro bojolo basadi balaboya. Ibsine waldaa kiristiyaanaa irratti. Ibsine buusaa irratti. Ibsine waltajjii mootota irratti. Ibsine karaa xiyyaaraa irratti. Ibsine daandii makiinaa irratti. Ibsine daandii galaanaa irratti. Ibsine daandii baaburaa irratti. Ibsine lafa gabaa irratti. Ibsine irraa. Mimmaan kun fuula keetti argati argatu. Laaboraatooriin dhiigaa jira. Laaboraatooriin fincaanii jira. Laaboraatooriin dhiigaas mimmaanis duwwaa bira jira. Mimmaan kee argeera. Bara keettis immoo mana dabalettee isa dubbatteeti waaqa guddaadha. Har'aa kaasee nagaan lafa keenyaaf haa ta'u. Ifti lafa keenyaaf haa ta'u. Ifti moototaaf haa ta'u. Ifti dargaggootaaf haa ta'u. Ifti haadhotiif haa ta'u. Ifti abbootiif haa ta'u. Biyyoon lafa keenyaa dhiigni irraa dhaabbatu. Innuu quufe yaa gooftaa haa ga'u. Dhiigna beeliyyoo liyyee kunimmoo baay'ateera. Bakka buunee iyyina. Tuudhigichi ni iyyinu fi iyyineerra araarra ta'u. Nutti araarame. Lafatti araarame. Biyyatti araarame. Waldaatti araarame. Abbootiitti araarame. Araara fuula qulqulluu. Araara hingaa fuula kee nuu deebisi. Hingaa biyya kanatti araarame. Magaalaa baadiyyaatti araarame. Dachee Itoophiyaa guutummaatti araarame. Hingaa wal waraanuu naafu. Meeshaan lolaa meeshaa misoomaatti adeebi'u. Wal ari'achuu naafu. Wal ajjeesuu naafu. Wal irratti ka'uu naafu. Qilleensi lolaa fi qilleensi araaraa biyya kanatti haa dhufu. Qilleensi nagaa haa dhufu. Qilleensi wal dhaga'uu haa dhufu. Qilleensi jaalalaa haa dhufu. Qilleensi wal simachuu haa dhufu. Araar gooftaa keenya. Araar waaqayyoo keenya. Araar ilma waaqayyoo. Araar hafuura qulqulluu. Araar hafuura qulqulluu. Araar hafuura qulqulluu. Araar hafuura qulqulluu. Araar hola deemaa karaatti hafee yaa gooftaa nama manaa ba'ee karaatti hafe. Araar ilma waaqayyoo. Araar araar miidhama karaa fuuraa, miidhama karaa foonii, miidhama karaa ikoonoomii, karaa hundumaan miidhama keessa gale biyyi kun araar. Egaan waldooleen iddoo garaa garaa jirtan tajaajiltoonni wangeelaa, paasteroonni, faarfattoonnii fi tajaajiltoonni garee garaa garaa irraa tajaajiltan fi amantoonni hadaraa cimtaniin waaqayyoon kadhachuu qabdu. Egaan namni hunduu cimee kadhachuu qaba. Dhiigni lola'aa jiru haa dhaabbatu. Waaqayyo dachee keenyatti haa araaramu. Warra lubbuun isaanii darbeef waaqayyo haa faradu. Lubbuu isaaniif boqonnaan bara baraa haa ta'u. Warri hafni immoo har'aaf jiraanna malee boru wanta nutti dhufu hin beeknu. Yeroo hundaa kadhataan fuula waaqayyootti haa argamnuun dhaamsa keenyadha. Nagaan.